Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Alhamdulillah, akkam jirtan hordoftootaa fi dhageeffattoota keenya. Insha Allahu ta'ala guyyaa har'aan tanaa waa'ee Rabbiif galata galchuutu irraa dubbanna. Qul alhamdulillah jetti mata dureen da'awaa teenyaa. Je'i alhamdulillah je'i Rabbii keetiif galata galchi. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana isaa keessatti suuratu Nahl keessatti kana ja'a. Wa in ta'udduu ni'mata Allahi laa tuhsuuha. Ni'maa Rabbi subhaanahu wa ta'ala tola ooliinsa inni isinirratti ole yoo lakkoowtan fixuu hin dandeessan. Fayyaa nuu kannee, ija nuu kannee, gurra nuu kannee, harka nuu kannee, miila nuu kannee. Akkasuma ammas ummata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khayral umam caalaa ummatootaa kan arkamattis ummata hunda booda tahee ammoo laakiin assaabiquuna ilal janna jannata seenuudhaaf warra dura khalqii hunda dura jannata seenuu nu godhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Tun galata guddaa barbaaddi. Alhamdulillaahi Rabbil aalamiin. Rabbi subhaanahu wa ta'ala Qur'aana isaa keessatti akkana ja'a. Fadhkuruunii adhkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Yaa warra Rabbitti amantan na yaadadhaa anis isinii yaadadha. Washkuruu lii ja'a Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Galata naaf galchaa walaa takfuruun. Natti hin kafrinaa. Ni'maan ani isinii kanne irratti natti kafartanii galata naa galchuu hin didinaa ja'a Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Namni Rabbiif galata galchu yeroo hedduu Rabbi subhaanahu wa ta'ala ni ida'af. La'in shakartum la'azidannakum. Yoo galataan waaniin ani isinirratti ole yoo galata naaf galchitan isiniifin ida'a. Yoo arraan tana Rabbi subhaanahu wa ta'ala horii xiqqaa tokko sii kenne horii sun irratti alhamdulillah yoo jettee itti gammadde Rabbi subhaanahu wa ta'ala borus horii sun caalu kan sun irra guddaa sii kenna jechuudha. Ammoo Rabbi subhaanahu wa ta'ala yeroo si mokkoree mokkora isaa kanarratti atis yoo obsuu dadhabde si fatana jechuudha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ahasiba annaasu an yutraku an yaquulu aamannaa wahum laa yuftanuun jedha. Isa ilmi namaa kun ni herreegaa. Nuti amanne afaaniin jechaa ka isaan hin mokkoramne, ka isaan hin fattanne jechuudha. Walanabluwannakum bishay'in min alkhawfi waljuu' beelarra, sodaarra, wanaqsin min al-amwaali wal anfusi wathamaraat. Horiidha Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa si mokkora, si kasaarsa jechuudha. Namoota ati akkaan jaalattu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa sirraa fuudhee, sirraa ajjeesee si mokkora. Walanabluwannakum hattaa na'lama al-mujaahidiina minkum. Akkana jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Warra isinirraa laffa'u hamma beeynuu, hamma agarruu jechuudha. Akkasumatti wanabluwa akhbaarakum jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Haala keessan akkaataa isinirra jirtan isin mokkorra jaa. Mokkora inni si mokkoru kanarratti ati alhamdulillah yoo jette Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dilii teetis siif araarama jechuudha. Akkasuma ammas jannata keessatti mana siif qopheessa. Hadiisa Abii Muusa al-Ash'ariyyiin odeesse keessatti Nabiin Rabbi sallallahu alaihi wasallam maal ja'a? Yeroo malaayikoonni ilmi gabrichaa yeroo du'u ja'a Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Malaayikoonni Rabbitti dhufanii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maal ja'an? Ilmoo gabricha kiyyaa fuutanii ja'an. Malaayikoonni ee ja'aniin. Sa isin midhaan onnee isaa fuutanii ja'an Rabbi subhaanahu wa ta'ala ammas ee ja'aniin. Gabrichi kiyya maal je'ee jennaan hamidallaha wastarja'a ja'a. Rabbii isaatiif galata galcheeti innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Rabbi yeroo haala mu'mintootaa dubbatu maal ja'a? Alladhiina idhaa asaabatuhum musiibatun qaaluu innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun ja'a. Isaanowwan yeroo balaan takka isaanii qunnamte maal je'u? Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun jee gama Rabbii deebisa waa hundaa'u jechuudha. Yaa Rabbi gama kan kee deebi'ee gabricha kun je'anii himaniif. Maal jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aala gabricha kiyyaaf jannata keessatti mana jaaraaf. Mana isin jaartaniif sun maal ja'a moggaasaa mana hamdii mana faaruu ja'aati moggaasaa. Namni tokko Rabbi subhaanahu wa ta'aala yeroo isa mokkoree mokkora inni mokkore kanarratti yoo obsee alhamdulillah je'ee gama Rabbii isaa ka deebi'u yoo ta'e Rabbi subhaanahu wa ta'aala waan sun caalu kannaaf. Jannata keessatti fooqii qallaa adda addaa Rabbi subhaanahu wa ta'aala jaaraaf jechuudha. Mokkorii Rabbi subhaanahu wa ta'aala nama mokkoru hundi fatana si laaluudhaaf namni kun yeroo nuti mokkorru kana mokkora keenya kanarratti. Amanee jabaata moo laafatee amantii isaa gad lakkisaa, galata Rabbii isaa ni galchaafiihi jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala akkasin nama mokkora jechuudha. Rabbi biyyarraa si baasa, qabeenya kan kee sirraa fuudha, nama ati jaalattu sirraa fuudha, waan adda addaatiin Rabbi si mokkora jechuudha. Tanaaf mokkora Rabbi subhaanahu wa ta'ala nu mokkore irratti akkaan jaalannee akkaan gama Rabbii subhaanahu wa ta'ala deebi'uu qabna. Yeroo hunda alhamdulillah jechuu qabna. Akka Rabbi subhaanahu wa ta'ala ni'maa nuu kanne sun irratti ammaas nu ide'u galata Rabbiif galchuu qabna. Nyaataa dhugaatii nuti nyaannu hunda irratti alhamdulillah. Uffata keenya kana irrattis alhamdulillah. Maal jedha Nabii Rabbi sallallahu alaihi wasallam? Rabbiin ni gammada jedha. Gabrichi yeroo nyaata takka nyaate ammaa dhugaatii takka dhuge, dhugaatii fi nyaata isaa sun irratti alhamdulillah yeroo jedhu Rabbiin irraa gammada. Ilma namaa yoo arraan tana ati waan takka siif kanne, waan sii kannu sun irratti amata guutuu umrii isaa guutuu yaadatamuu fi faarfamuu jaalata. Maalayyaa Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa si uumee si nyaachisee taligaa tee tana hundaan dhaabbatu. Galata hin barbaadu? Ni barbaadaa jechuudha. Piroogiraamni guyyaa har'aatiif isinii qabannee dhiyaanne kana fakkaata. Hamma piroogiraama biraatti walitti dhufnu. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'aalaa wa barakaatuh. Nagaan.